بسم الله الرحمن الرحيم. Kabajamtoota ummata muslimaa biyya keessa jirtanuu, biyya alaa jirtanuu, qooqa kana afaan kana dhageessanu hunda, baga Rabbiin Ciid Alfixrii bara 1447 akka lakkoofsa hijraatti, 2018 akka lakkoofsa biyya keenyaatti nagaadhaan isin gahe. Baga nagaan Rabbiin ittiin nu gahe. Ciid Alfixriin ciida maqaan isaa ciida jedhamu haa ta'u malee, ciida gammachuuf, ciida tokkummaa, ciida namni irratti Rabbiin tokkichoomsuuf, jaalala ofiitiif qiblaa tokkotti garagalee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalatti owwaatee, Qur'aana tokkoon ajajamee, gara tokkotti deebihee Rabbiin tokkichoomsuudha waan taheef, waan guddaa kanaan Rabbiin kan nu gahe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Jiini Ramadaanaa guyyaan 30n ji'a Ramadaanaatiin darbanu baatii Qur'aanaa, baatii sadaqaa, baatii wal jaalalaa, baatii tokkummaa, baatii walii galtee, baatii wal beekuu, baatii waliif beekuu, baatii wal bira dhaabbannaa akka ta'e hin beekamu. Jiini Ramadaanaa baatii mana barumsaa namni irraa amala gaarii baratu, irraa tokkummaa baratu, irraa jaalala baratu, irraa wal bira dhaabbachuu baratu, irraan wanni nuti dachee kanarra jirruuf waan tahe irraa baratuudha waan taheef, baatii kana nagaadhaan soommannee nagaadhaan hiikaa soomana Ramadaanaa gahuun waan guddaadha waan taheef, baga Rabbiin asiin nu gahe. Jiini Ramadaanaa eega raawwatees, mana barumsaa ji'a Ramadaanaati yeroo bahu, namni waan mana barumsaa sanarraa barate dachee irratti argamsiisuu waan dirqamsiifamuuf, waan Ramadaana kanarraa baranne tokkummaa, jaalala, wal bira dhaabbannaa, Qur'aanatti deebi'u, salaata jama'aa, sadaqaa, yataamaa laaluu, araamila laaluu kana akka itti fufnu waan baatii Ramadaanaa kana keessa baranneedha waan taheef, akka itti fufnu maqaa majlisa dhimma Islaamaa federaalaa waliigalaatiin dhaamsa keenya. Jiini Ramadaanaa guyyaan ciidii cufaa cibaadaa osoo hin tahin, baniinsa cibaadaa itti haanuutiif waadaa Rabbii waliin aaroonfachuudha. Waadaa Rabbii waliin aaroonfatanii cibaadaa fuula haaraadhaan, waan ji'a Ramadaanaa kana keessa walitti qabataniin humna haaraadhaan gara cibaadaatti deebihanii deebi'uudha. Kanaaf tokkichummaa Rabbii bakka meedaana tokko keessatti galma tokkotti gahee namni Rabbiin tokkichoomsu, yaa Rabbii siif eeyyee jennee siif owwaanne jechuu, waadaa isaa Rabbiif haaromsuu waan taheef, waadaa keenya Rabbii wajjin Ciidal Fixrii irratti yeroo haaromsinu cibaadaa irratti jabaachuu, wal jaalala irratti jabaachuu, tokkummaa irratti jabaachuu, misooma biyyaa irratti jabaachuu, waliin dhaabbachuu irratti jabaachuu, waliif dhaabbachuu irratti jabaachuu irratti waadaa galaa jirraa jechuudha. Kanaan wal qabatee wanni guyyaa ciidaa karaa godhame bakka tokkotti bahee namni salaatu, sawaada baay'ina ummata Islaamaa mul'isu, baay'ina humnaaf jaalala amantaan Islaamaa hattaa of bira darbee amantaalee biraatiif illee kennu mul'isu, rakkataa nama bira jiru gargaaruu kanaan wal qabsiisee zakaa fixrii jedheet ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam wanni isaan karaa godhan guyyaa har'aatiin duratti, guyyaa ciidaatiin duratti, guyyaa tokkoon guyyaa lamaan hanga salaata ciidiitti seenanutti waan kennanii ittiin Rabbitti dhihaatanurraayi. Ummanni muslimaa biyya keessaa biyya alaa yeroo waa tokko dalagnu akka shari'aan eeyyamuun, akka ulamaa'iin nu barsiiseen nuun gaheen gara shari'aatti yoo deemne, wanni nuti ittiin dhaabbannu hunduu qeebaltii Rabbirraa kan argatu ta'a. Ciidiidhaaf yeroo wal geenyu uffata gaariidhaan, qalbii gaariidhaan, jaalalaan, tokkummaadhaan meedaana tokko keessatti wal geenyee tokkichummaa Rabbii mul'isuun waan barbaachisaa shari'aan Islaamaa isaaf karaa godhameedha. Kanaafuu ciidiin ciidii barakaa, ciidii nageenyaa, ciidii jaalalaa, ciidii tokkummaa, ciidii walii galuu, ciidii waliif galuu, ciidii wal beekuu, ciidii waliif beekuu, ciidii kana booda nasrii biyyaatiif, ce'umsa biyyaatiif, misooma biyyaatiif, jaalala biyyaatiif, fakkeenyummaa biyyaatiif kan ciidii kanaa. Irraa argannee, irraa milkoofnee irraa baanu Rabbiin nu haa taasisu. Ciidii kana boodas waan Ramadaana kanarraa baranne hunda nama bakkaan gahee, Rabbiin biratti qeebaltii argatee, ji'a Ramadaanaa isa kana nurraa qeebalii, isa dhufuun nu gahi nama jedhu Rabbiin nu haa taasisu. Manni maree dhimma Islaamaa waliigalaa federaalaa ergaa kana yeroo ummata isaatiif dabarsu, ummata qaama hundaaf, nama sadarkaa hundarra jiruuf, beekaa wallaalaa, qabaataa dhabaa, xiqqaa guddaa, dubartiif dhiira, nama biyya keessa jiruuf biyya keessa hin jirre hundaan baga Rabbiin ciidii bara kanaa, ciidii bara 1447tiin isin gahe. Ergaa Ramadaana keessa nuu darbaa bahe, Qur'aana Ramadaana keessa qarahaa baane, ciidiidhaan cufnee kan gallu osoo hin tahin, ciidiidhaan karaa isaa banannee fuulduratti kan itti fufnu akka nuu ta'u ergaa isaadhaa dabarsaa, dhaamsa isaadhaa dabarsaa, Rabbitti halka ol qabannee Rabbiin akka nurraa qeebalu Rabbii keenya irratti abdii godhaa. Rabbiin nama irraa qeebalamu Rabbi nu haa taasisu. Ciidii barakaa, ciidii milkii, ciidii milkaa'inaa Rabbiin nuuf haa godhu jedhaa. Ergaa bara 1447, baga ayyaana Ciid Alfixriitiin isin gahe. Hundumti keessanuu ciida gammachuu Rabbiin isinii haa godhu jedha. Jazaakumullahu khayran. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.